Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu obboleeyyan kiyyaa, warroonni chaanala kana jala argamtan guutuun keessan baga Rabbi isaatii kanaan isin gahee isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya, alhamdulillahi alaa kulli haal. Adaaman kana fakkaatti, waa kana qofaa miti, booqilee fi mannoonni jechuudha. Nuti obboleeyyan warri kaasatan ijoolleen shamaraa jechuu biyya namaa keessatti suuraan keenya jijjiiramee, umriin keenya jechuudha, walakkaa umrii keenya biyya ambaatti finne. Gaafa akkana ta'u hedduu nama gaddisiisa. Haqiiqatti wallahi gadda daangaa hin qabne. Waalaa kulli haal wanti jennu hin jiru jechuudha. Isbiruu wasaabiruu isiniin jedha, obsaa wal sabbarsiisaa isiniin jedha. Musiibaan xiqqaattee hin qabdu, musiibama jechuudha. Tuni tuqaansuma Rabbirraa namatti dhufte takka jechuudha. Rabbiin kenna akkas jedha suuraa Baqaraa ayata 155 irratti jechuudha. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuuci ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Maan nun jedhe? Walanabluwannakum, isin qormaatuu teenna, bishay'i, wahii tokko, min alkhawfi, wahiin suni sodarraa ka tahe, waljuu'i, beelarraa ka tahe, wanaqsi min alamwaali, hir'inna jechuudha qabeenyatirraatiin taheen isin qormaatuu teenna, wal anfusi, lubbuulee jaalattan isinirraa fudha, lubbuu jaalattan isinirraa ajjeese jechuun. Rabbiin kenna ka isin qormaatuu teenna gaafa jedhu isuma ofumaa isaati isin qormaatuu taa'a. Isin qormaatuu teennan guddinuma ofii agarsiisu yoo taate malee inni nama hedduu waa taheeti miti. Egaa kana wal anfusi jechuun lubbuulee jaalatan, haadha jaalatan, abbaa jaalatan, ilmoo jaalatan, jaarsa jaalatan, jaartii jaalatan namarraa fudhate nu. Wasamaraati jechuun firaafilee, hir'ina firaafilee garaagaraatiin jechuudha. Akkasuma akira irratti maal jedhe? Wabashiri saabiriina alladhiina idaa asaabatuhum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Cuftumti isaatu jechuudha, musiiban takka yoo nu tuyxe wallaahi jechi kenna innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun tahuu qaba. Sababni isaallee jechuu Rabbiin isin qormaatuu teenna jedhee sodaadhan, beelan, hir'ina qabeenyatiin, hir'ina lubbuuleetiin, firaafireedhan isin qormaatuu teenna eega jedhe, warra obsee gammachiise jedhan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabashiri saabiriin, warra obse gammachiise, alladhiina, isaannuwwan sunuu, idaa, yeroo, asaabatuhum, isaan tuyxe, musiibatun, tuyxuun takka, qaaluu, warra jedhe, innaa, nuti, lillaahi, Allaha fi, wa innaa, nuti, ilayhi, gamuma isaa, raaji'uun, oofamoodha, deeffamoodha warra jedhe gammachiisi. Araaramaan jaannata Rabbiitiin gammachiifamna bi'idhnillaahi alkariim. Obboleeyyan kiyya, warroonni wanni akkanaa isin bira gahee, dhugaa haqiiqatti jechuudha, obsaa jechuun ni ulfaata jechuudha. Waggaalee dhedheeraa jechuudha osoo uffata gaarii hin uffatin, osoo jechuu garaa keenyatti quufnee hin nyaatin, haala kanaan gaafa ijaarree dhabnu dhugaa hedduu namatti dhagahama. Garuu addunyaan tunuu diigamudha. Aniin akkana isiniin jettu tunis wallaahi har'a moo bor diiganima jedhaa jira. Obboleeyyan kiyya, warra irraa diigan Rabbiin jajjabinna isinii haa kennu, dandeettii isinii haa kennu. Kan immoo tuyyuu isin biraan gahin Rabbiin isin haa baasu. Wallaahi akkuma baaqilaa shiimoo keessatti baasa jedhan san Rabbiin kenna isin haa baasuun jedha. Rabbiin immoo bakka waan san caalu bakka isinii haa buusu. Wanti isin gochuu qabdan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhaati Rabbii keessanitti deebi'an isiniin jedha. Rabbii waan kana caalu dachaa dachaa godhee waan isin jechuudha. Qabeenyi kunillee jechuudha, obboleeyyan kiyya, dura hin jiru. Akka yaa'anii shaanxaa xiqqishuu yookaan gariin kafeestalaanuu biyyaa bahetu jira. Waan diqqoo qabanneetiniin biyya namaa kana dhufnee eegas dalaynee argamsiifne jechuudha. Duniyaan tun dura dhabamtuudha, dhabamarra argamtee dhabamuufillee deemti. Obsaa sabrii qabaadhan isiniin jedha. Rabbii waan akka malee isinirraa haa qabu. Ummata nama ummata keenya kana yaadu, Rabbiin kiyya yookaan yoo keerii qabaate mootummaa kana isuma nu haa qajeelchu. Isuma ummanni kun miskiina ummata kiyya, ani ummata kiyya akkanatti boochisee mana isaanii keessa alatti yaasee maal bulcha jedhee mala wahii Rabbiin akka inni godhu isa haa taasisu. Ka furmaata namaa fidu Rabbumaa. Rabbiin furmaata guddaa nu haa fidu. Obsaa, jajjabaadha, danda'a isiniin jedha obboleeyyan kiyya.